2017 taa'ame 2017 eessumni kiyya naa bilbile. Eessumni kiyya naa bilbilee akka birri isarratti ergadhu na gaafate. Eessumni lakki, birri isin irratti ergatu hin barbaadu. Addunyaa walitti qabatan itti hara galfatuu barbaada. Bu'aa bahii rakkoo biyya namaa keessatti arge tana duniyaa tana irratti irraanfachuu barbaada. Duniyaa tiyya namatti ergee nama wal dhabuu hin barbaadu jedhee amansiise. Akka kiyyatti amansiisee jira. Akka isaatitti garuu hin amanne. Turtii booda ummaa tiyya fidee dhufe. Ummaa tiyya fidee naa bilbile. Halkan naa bilbile. Ummaa tiyya naasa'ee, erga na amanuu dadhabde Shee Mahammad irratti haa ergattu jedheen. Eessumni kiyya jechuudha. Erga anaan na amanuu dadhabde Shee Mahammad irratti haa ergattu jedheen. Lakki, isinis amanuu dadhabuu osoo hin ta'in ani bu'aa bahii dadhabbii kiyyaa galee itti haragalfadhe arguu barbaada. Ani birri kiyya kennee namaa wal dhabuu akka hin barbaanne amansiisuuf yaade. Isa dhiibadhee haadha koo dhiibatu hin taatire. Hin taatu. Anaaf jecha bu'aa bahii meeqa argite? Anaaf jecha waa hedduu takka argite. Isii dhiibachuun hin taati, hin taatu. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Alaa kulli haali, birri amata 3 fuudhee irratti erge, birri walitti qabee maal naan jette? Madaamiin koo Leeyilaa naan jette, gaafa galtu birri kan kee qabatte galta. Akka har'aa tiraansfarsii godhe akka boruu deemtaa naan jette waraqata fudhatte. Wallahi gaafa birrii kana galchu akka itti galche anatu beeka. Galchuu diddee jechuudha. Taa'a isee harkaa birrii kana balleessanii. Galtee aartaa, galtee boottaa, galtee rakkootti kuftaa, taa'i hin erginii naan jette. Lakki, kaareen sii binna jedhanii, kaareen binnee mana irra sii ijaarra jedhanii jedhe. Ergee 2018 gale. Gaafa 2018 biyya galu maal na godhe? Hadaama irratti wal geenne. Deemnee iddoo Dawwaaroo jedhamu. Dheerarraa baasee, warri ijoolleen naannoo dheeraa hin beektanii. Iddoo Dawwaaroo jedhamutti makiinaan dhaabbate. Maaliif dhaabbatee jedhee. Ammaatii koo arguu barbaada. Haadha koo arguu barbaada. Abbaa koo arguu barbaada. Obboleeyyan koo amata 5 irraa ture kan arguu barbaada. Maaliif asitti makiinaan dhaabate? Laa, makiinaa biraatiin deemnaa nuun jedhe. Naan jedhee gaariidha irratti meeshaa kiyya gizeen yaasu, maaliif gaariidhaan deemna jedheen. Wallaahi rabbi natti shaahidii sa'aatii sanitti iddoo deemuu hin beeku. Jennaan laala, amma callisii beenuti sitti himaa naan jedhe. Fuudhee mana isaatittiin na gale. Mana isaatittiin na galee halkan isaan bullee ganama rabbii jedhiitii maatii kee na agarsiisi. Halkan san, halkanuma san bilbilee eessuma kiyya waame. Eessuma kiyya halkanuma kana waame. Eessuma rabbii jedha, an maatii kiyya arguu barbaada. Maatii kiyya kana amata kana muluu irraa ture, maatii kiyya kana arguu barbaadaa jedheen. Guyyaa gaafa achi man isaa ol seeneetirraa qabee guyyaa takka osoo birri kiyya wallaahi naa jijjiiru jedhu osoo guyyaa takka irraa hin cal'isinii waraqata jammare. Porosesii jammare. Porosesii jammaree gaafa porosesii jammarte qaaliin inni naa seene hin deemta maatii kan kee bira. Waadan inni naa seene gaafa porosesii jammaratte maatii kee bira hin deemta. Urga guyyaa sanirraa qabee odoo guyyaa takka irraa hin callisin birri kiyya tiraasfar naa godhe. Meeti durni lafti bitte meeti na agarsiisi, arguu barbaada. Lafti akka hin bitamii waan hubadheef, waan argaa jiruuf birri kee tiraasfar naa godhe. Sababa san jecha bar Awaash hojii gamtaa Oromiyaa baafadhe birri irratti naa zoorsa jedhee. Gaafa birri irratti naa zoorsi jedhuuni birri 2000 irratti naa zoorse, waan nama dhiburraa. Wallahi waan ajaa'ibaa, ani machem haqa kiyya siin dhiisu. Wallahi hin dhiisu. Nama hayxii tiyya bira jirtu takkallee hin dhiisu wallahi. Bu'aa bahii meeqa argee biyya namaa kana keessatti kufaa ka'aa, rakkoo gidiraa meeqa argee duniyaan fide, wallahi siin dhiisu Shee Mahammad, rabbillee siin dhiisu inshaallah. Sii galeemi? Odoo akkas jedhu bulii 15, gaafa bulii 15 fiizan kiyya naa deebi'e. Fiizan kiyya naa deebi'e. Shee Mahammad, bararaan kiyya boru maatii kiyyallee hin argennaan na dhorgite, hagarraa imimmaan na boochisaa turte, birrii kiyya naa jijjiiri, bararaan kiyya boru. Boru. Gizee deemnu irratti sii zoorsa naan jedhe. Deemnee birri kiyya kinooti jedheen. Kinooti katamaa geennee jirra. Buunee birri kiyya naa zoorsi. Hin buunaa birri kiyya naa zoorsi. Lakki ammaa miti sa'aatiin barraa si jala tara. Akkaawuntii kee dhiisii deemi. Anatu irratti zoorsee sii erga fotoo kaasi naan jedhe. አንዳንዴ ሲከፋችሁ ወላሂ ላዚም ከባድ ነው። ለፍተሽ ይሄ ሁሉ አመት ለፍተሽ ከንቱ ከልፋትሽ ውስጥ ሲገኝ በጣም ከፋይ፣ በጣም ከባድ ነው። Ana haqa kiyya macheem siin dhiisu. Wallaahi yoomiyyuu siin dhiisu haqa kiyya. Rabbi natti shaahidii siin dhiisu. 2017 irraa har'a amata meeqa? Amata 10. Haxi tiyya amata 10. Gaafsan amata 10 kana gaafsan warwaatee jaarsummaan narraa fuudhe kaaresii bedaree. Har'a garuu warwaadhee rabbiin qabee haqati jedhame. Rabbi biratti hin turti, hin oolti, hin bulti malee hayxi namaa hin baddeen haftu. Guyyaa boruu situ naan kadhatu jira inshaallah. Gaafan si harkatti didu situ naan kadhatu jira Shee Mahammad inshaallah. Hattaa nama tiraanspoortii gaafa deemu narratti hin reeggatte ati. Atis eessumoon aadamillee. Ammichee haqa kiyya isin hin dhiisu. Wallaahi haqa kiyya isin hin dhiisu. Maaltu na qocce isitti moo? Uffata abbaa kiyyaa galee dabarsee eessuma aadamiin uffisutu na qocce. Gaafa inni eessuma kaleessa duniyaatii haqa tiyya gaafa narraa fuutan jaarsummaa narraa fuute har'a maa callifta jennaan har'arraa deebistee narratti hin bilbilin naan jedhe. Lafiቼ እኮ ነው ደክሜ ስንት መከራ አይቼ ጤንነቴ አጥቼ እኮ ነው ያመጣሁት። Ammache maqiti hin dhiisu wallaahi hin dhiisu insha Allah rabbiin qaba rabbumatti booya insha Allah waan keessan immoo rabbi na agarsiisa insha Allah guyyaa boruu isintu naan kadhatuuf jira haqa tiyya.